Afurrelle Isabelle fi Dalila irratti of eeggachuu bara kana keessa Afurrelle Isabelle fi Dalila keessa gorree hojjechaa ture akka macaafa qulqulluutti amma sa'aatii kana bara kana keessa dhaloota kana irratti akkamittiin hojjechaa akka jiru kun mata duree keenyaa irratti. Kaayyoon viidiyoo kanaa durbaa fi dhiira gargar qoonnee ilaaluu osoo hin taane Afurii Dalilaa fi Isabelle akkamittiin dhaloota kana keessa yookaan nama keessa gorree akkamittiin hojjechuu akka danda'u waliin ilaalla. Macaafni akkuma dubbitu Waaqayyo akkasii tokkicha ilmasaa nama kennuufitti biyya lafaa jalatti kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya barbaadaa qabaatuuf malee habaduuf miteedha. Kanaafiyyuu sagaleen Waaqayyootti namni amanu Gooftaa Yesuus Kiristoositti namni amanu jireenya barbaadaa qabaa jechuudha. Kan isatti namanne garuu Afurrelle Isabelle fi Dalilaa kun jireenya isaarratti hojjechuu danda'a jechuudha. Kanaaf akkamittiin afuura kanarraatii of eeggachuu akka qabnu akkamittiin afuura kanarratti madaqnee of eeguu akka qabnu sagalee Waaqayyoo maal jedha wanti jiru walii wajjin alaa nu wajjiniin amma xumuratti ta'a. Yoo yaashamaa akkam jirtu maqaan koo Boonsaa Addisuun jedhama. Yeroo hundumaa iyyuu torbeetti al tokko laayif istaayilii jireenya afuuraa akkamittiin akkaataa deddeebii jireenya afuuraa macaafni qulqulluun maal jedha wanta jiru yeroo hundumaa iyyuu walii wajjin alaa jechuudha. Chaanalii kanaaf haaraa yoo taate sabiskiraayibii isa jiru kan tokko hin dagatin. Guyyaa tokko abbaan ilma isaatiin akkas jedhee isa gorse yaa ilma koo abboommii abbaa keetii. Eegi barsiisaa haadha keetiis hin tuffatiin garaa kee keessa kaadhu morma keettis hidhadhu yommuu ati adeemtu karaasitti argisiisaa yommuu raftu si eegaa yommuu dammaqtu si haasofsiisa abboommiin kun ibsaadhaa barsiifni kunis ifanni adaba karaa jireenyaati inni dubartii hamtuu irraa dubartii ejjituu ishee afaaniin namatti kultu irraa si eega garaan kee miidhagummaa ishee hin hawwin iji ishees si hin booji'in. Dubartii halaleen buddeena tokkoon qacaramti isheen abbaa manaa qabdu garuu nama qabeenya qabu hin adamsiti namni dachaa isaa guyyaa isaatii keessa ibidda hin kaa'ataare wayyaan isaas utuu hin gubatiin hafuu danda'aare yookiis namni barbaadaa giimii irra yoo ejjete miilli isaa utuu hin gubatiin hafuu danda'aare namni haadha manaa nama bira dhaqu akkasuma hin ta'a namni ishee bira ga'es utuu hin adabamiin hin hafu hattuun. Yommuu beeloftu beela ba'uudhaaf yoo hatte namoonni isheen tuffatu laata yoo qabamte garuu wanta isheen mana qabdu hundumaa yoo gaage iyyuu dachaa torba baasuutu isheedhaaf ta'a mitiire namni ejju qalbii hin qabu namni kana godhu of hin balleessa madaa'unii fi salphachuun isa hin argata gaa'onis raawwatee isa irraa hin badu hin affaan abbaa manaa hin aarsaa gaafa ijaa baafatus hin oofu. Fureen tokko illee isatti hin tolu gabbarri hammamii iyyuu isa hin gammachiisu amala dubartii ejjituu adda baasuudhaa fi afaaniin namatti kultii miidhagummaa ishee namatti agarsiifatti ija isheetiin si boojuu barbaaddi isheen qarshii kee malee sirraatti dhimma hin qabdu isheen nama qabeenya qabu hariiru amala dubartii ejjituu kanaan yoo qabamte yookaan yoo booji'amte maal taata. Garan abidda nama gubutti hin seentaa kana gochuu keetiinis gaabbii fi madaa. Keessaati damdamachuu hin dandeenye keessa hin seenne utuu hin adabamiin hin naftu wanti ati dhoksitee dubartii ejjituu kana waliin gootee utuu hin dhokatin hin hafu namoonni si beekanii fi fironni kees salphina kee kana yookaan gochaa kee ati dhoksitee hojjette kana dhaga'uudhaaf jiru jechuudha ni dhaga'u. Atis naannoo jiraatutti mandara jiraattu keessatti qaaniidhaan lafa hin ilaalta kana duwwaas otoo hin taane jireenyi kee akka nama maraatee akka nama qalbiin badee. In taataa jechuudha madaa'uu fi salphachuun si argataa kanarraa kan ka'ee jireenya kee balleessii ajjeesiis si godha kana gochuu keetiin jireenya barbaadaatu dhamuu ni dandeessa itti fufuudhaan abbaan ilma isaa uumaa keessa akka hin jiraanneef jabeessee gorse yaa ilma koo dubbii koo eegi abboommii koos garaatti qabadhu abboommii koo eegi in jiraattas barsiisa koos. Akka agartu ija keetitti eegi quba keetti isaan hidhadhu gabatee garaa keetiittis isaan caaffadhu ogummaadhaan ati obboleettii kootii jedhi hubannaadhaanis aantii koo jedhiitti waamin isaan dubartii ormaa irraa dubartii gaalamoota afaaniin namatti kultu irraas si eegu ani golgaa koo keessa karaa qaawwaa mana kootii ala ilaalee. Wallaalota keessa dargaggoota gidduudhaa gurbaa qalbii hin qabne tokko nan arge inni cinaacha karaa mana dubartii tokkoo dhaquu irra
gara mana isheetti fuula deebifatee in adeema ture. Yeroon isaas aduun lixxee erga dukkanaa'e booddee halkan walakkaa ture. Yommus dubartiin tokko haxxummaadhaan uffata halalummaa uffattee gadi isatti baate. Isheen sagalee gadi hin qabattu mata jabeettiidhas. Isheen asii fi achi hin labdi malee mana isheetti hin argamtu. Takka karaa irra, takka immoo walgahii keessa, takkas golee karaa keessa dhaabbattee in eeggatti. Isheen qabdee isa hin dhungatti. Ija jabinaanis isatti dubbattee har'a wareega koo waan irraa hawwadhuuf. Aarsaa galataa dhiyeessuun anan irra jira. Kanaafan si simachuudhaaf gad ba'ee dhimmee si barbaadee tureen si argadhe. Jettiin ani uffata quncee talbaa isa biyya Gibxi bubbureeffame hojjetamee siree koo irra afeera. Siree kootti qumbii sabriidhaa fi qarafaa firfirseera. Kottuu amma lafti bari'utti jaalala keenya iddoodhaan hin ga'annaa jettiin halkan guutuus itti gammadaa hin bulla jettiin. Abbaan manaa koo mana hin jiru biyya fagoo dhaqeera. Korojoo isaatti horii guuttatee fudhatee ka'eera. Amma ji'i goobantutti deebi'ee manatti hin galuu hin jettiin. Isheen haasaa baay'eedhaan karaa irraa isa hin kaachifti. Itti kuuluu isheetiinis isa hin gaddisiifti. Yommuu inni tokkichumaan akka sangaa qalamuuf oofamuutti akka bosonuu futtaasaatti adeemtuuttis ishee duukaa hin bu'a. Amma xiyyi marrumaan ishee waraanuttis akkuma simbirri gara xiyyootti kaatutti innis akkasuma wanti kun lubbuu isaatti akka adeemu utuu hin beekin itti hin kaata. Ammas yaa ilma koo dhaggeeffadhaa. Wantan jedhus yaadaan duukaa bu'a. Garaan keessan gara karaa isheetti hin gorin. Daandii ishee irra adeemuudhaafis karaa irra hin kaatinaa. Isheen akkasitti namoota baay'ee maddeessitee kuffisteetti. Macca baay'ees ajjeefteetti. Karaan iddoo lafa jalaatti geessu mana ishee keessa hin ba'a. Gola mana du'aattis gadi hin buusa. Afurri daliilaa akkamitti hojjeta? Bara kana keessa afuura daliilaa akkamittiin adda baafachuu dandeenya? Yeroo hundumaa utuu gargar hin kutin of kulti, of babbareechiti. Akkaataan uffannaa isheetti naamusa hin qabu. Uffanni ishee halalummaa agarsiisa. Isheen halaleedha. Qullaa ishee namatti argisiifti. Isheen ija jabeettiidha. Wantoota gara quunnamtii saalaatti si geessu hundumaa sirratti hin raawwatti. Dubbachuudhaafis dubatti hin jettu. Diduu waan jedhamu isheen hin beektu. Halkan guutuu si wajjiniin turuu akka barbaaddu karaarraa si kaachisuudhaaf wanta isheen hin dubbanne, wanta isheen hin goone, akkaataa isheen hin goone tokkoyyuu hin jiru. Abbaan ilma isaa hafuura daliilaa fi Elizabeth irraa akka of eeggatu jabeessee itti hime. Yaa ilma koo dubbii ogummaa kootii dhaggeeffadhu. Gurra keessa gara wanta ani hubannaadhaan dubbadhuutti qabi. Yommus dubbii gargar baasuu hin dandeessa. Dubbiin afaan kee beekumsaan hin ta'a. Hidhiin dubartii ejjituu damma hin coccobsa. Haasaan afaan isheetis akkuma dhadhaati. Namas hin quuqu. Dhuma irratti garuu akka dhooftu akka billaa gara lamaan qaramee hin taati. Miilli ishee gara du'aatti gadi hin bu'a. Ejjennaan ishee gara iddoo lafa jalaatti hin geessa. Ati waa'ee karaa jireenyaa akka hin yaadnetti daandiin ishee geggeedaramaadha. Ati garuu ishee hin beektu. Egaa yaa ilmaan koo mee na dhaga'a. Wanta afaan kootiin dubbadhu irraa hin jallatinaa. Karaa kee ishee irraa fageessi. Balbala mana isheetti iyyuu hin dhiyaatin. Yoo kana eeggachuudhaa baatte ulfina kee namoota biraatiif bara jireenya keessa gara jabeessaaf kennuu keeti. Qabeenya kee hormatu nyaata. Dadhabbii kees mana alagaa hin sooromsa. Dhuma bara jireenya keetti foon kee fi dhagni kee yommuu gadhumu in adda. Ati ani attamittan gorsa jibbe? Garaan koos attamitti adabamuu tuffate? Ani barsiisota kootiif hin abboomamne? Gurra koos gara warra na gorsanitti hin qabne? Guutummaa walgahii waldaa keessatti amma xinnoofaan waan namaa hundumaa keessa lixee oolee hin jetta? Boolla bishaanii kee keessa bishaan boollaa, ija bishaanii kee keessaas bishaan yaa'u akka dhugdu? Haadha manaa kee ishee jaalalasiif burqisiifti gammadi. Burqituun kees bakki keessa bishaan laga kees
karaa keessa haa tamsa'aniire isaan siduwwaadhaaf malee orma warra si wajjin jiraniif hin ta'in burqaan kee eebbifamaa haa ta'u haadha manaa qeerrummaa kee wajjin gammadi isheen jaalatamtuu akka borrofas hin boqabeetti akka qurupheettis harmi ishee yeroo hundumaa si haa gammachiisu jaalalli ishees laphee si haa coru yaa ilmaan koo maaliif dubartiin hormaa laphee si corti yaa ilma koo maaliif dubartiin hormaa yaa ilma koo maaliif dubartiin hormaa laphee si corti maaliifis haadha manaa nama hammatta karaan namaa guutummaatti waaqayyo dura jira daandii inni daandii nama hundumaas in ilaala namni jal'aan hojii hamaa hojjetatti hin gala funyoo cubbuu isaatiinis hin qabama inni gorsa waan dhabeef hin du'a guddinni gowwummaa isaatiis karaa irraa isa hin kaachisu.